Siyaasaa Amaan keessaa qofa baate jedhee barammaa. obboleettii keenya Sumayyaa Qofa jedhani. baga Ammaa rabbi wal nagahaan dhawaadha biyya yaa abbaa wal keetii dhawaadha ammaa yoo dandeette sirreessi ka biraa ta'e malee. Baga rabbiin quwwaa fi qudraa isaatiin dandeettii isaatiin gaafa duraa zinnaashiin godhee biyyaa si baasee rabbi summayyaa godhee biyya si deebisee kiristaanummaadhaan si baasee islaamummaadhaan si galchee rifeensa qullaa biyyaa si baasee rifeensa qaama guutuu si godhee si uwwisee rabbi si deebisee Kun waan bareedaadha. Ammoo karaa laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulillah gamada kana yookaan haada kana qabachuu qofa garee shahaadaa makamuu qofaaf haadha kee abbaa kee obboleewwan kee firaa fi fiixaa kee si eebbisanii biyyaa si geggeessan sababa shahaadaa qabachuutiin of biraa dhabuun kun gatii ati har'a asitti kaffaltu Bu'aa isaa yoo Rabbi biraa taate inshaa Allah jannatal firdoositti Rabbiin si badhaasuuf taa'u Rabbiin malaayikoota ofiitiin addunyatti illee akhiratti illee namoota ati yaaddu olitti obboleewwan ati yaaddu olitti maatii ati yaaddu olitti malaayikaa ofii addunyaa akhiratti si haa simatu waan tokko sitti hin dhaga'amini Homa addunyaan gabaabduudha. Rabbiin maatii kan keellee gara ati jaallattuu fi kallattii ati jaallattutti si haa simatu. Ammallee irra deebi'ee deddeebi'ee baga Rabbiin nagahaan biyya Itoophiyaa jedhamtu biyya abbaa keetii haadha keetii baga Rabbiin nagahaan si galchee sii fi obboleewwan keetis ka si duubaan jiranis ka beeknus kan beeknes ka namoota si fakkaatan simachuudhaaf qophiidha. Nagahaan nuuf galaadha. Hundi keessa isin jaallanna, isin kabajna. Ka daba nutti yaades, ka sharrii nutti yaades, ka tonkolii yaades, hunduu wanti nu yaadeef waan nuti ka isaa taaneef. Hammeenyummaaf osoo hin taane akkastu itti fakkaate. Warra amantaa biraatis, warra karaa shahaadaa keessa waliin jirus hundaa ija tokkoon laalla. Kanaafuu obboleettii koo Sumayyaa baga Rabbi ammaas irra deddeebi'ee nagaan biyyatti si galche baga Rabbi shahaadaadhaan si galche jechuu barbaada. Yoo balleessine nu sattaraa dhiifama nu godha. Afwan lillah. Ayyee dubbadha Jibriil yookaan kubeessitoo keessaa. Dubbadhaati Sumayyaan illee haa dubbattu Sumayyaa. Ahmed Turk. Sumayyaa Linkii irra rakkisaa ba'u. Eh? amma Maal jette Sumayyaa? Haasa'e haasa'e neetworkii sitti xiqqoon qaqqabaa gaa mallattoo namni Itoophiyaa jiraachuu beekta yoo inni sosobe illee hanqinnaa fi rakkina neetworkii diddiimaa mul'ata tiktaakii irraanii mallattoo qofaatillee jira rakkinna afaan rakkinna komii fi oma gara garaa kana itti si fiiga beekta. Okay. Sumayyaa khoddi rakkinnini Itoophiyaa kana keessatti yeroo tokko tokko bakka hundallee numa jira rakkinnini yeroo tokko tokko Itoophiyaa kana keessa rakkinni yoo sitti dhufe rakkinni tokko yoo si qabe rakkinni tokko si bira dhaabatee dagalee goree rakkinna kaaniif dawwala. Rakkinni dhufuullee rakkinna kaaniif dawwala. Dafanii miiseejii walii barreessan. Achumaan wal geessi irra ta'an jechuudha. Bakka jiran wal yaamanii guruppii ijaaratanii laayivii banatanii wal geessi irra ta'anii jaarsummaa irra ta'an jechuudha rakkoo. Rakkoo akkanaa sana hunda rabbi isin haa baasu. Hunda keenya haa baasu. Kanaafuu waan akkanaa jira. Mee maal fakkaata? Maaltu deemaa jira amaan kaargoodha? Wanni akkamii darbu? Obboleessoo amaan carraa nuu kenne yoo akka dubbannu wanni jedhin Fayyaa yoo jala jiraatte deebi namoonni si dubbisan. Obboleessi kee deemi. Maaliin maaliin harree wajjii oolu akkuma harree dhufamu maal jedhu mammaakni harkaa badarra obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya badillee qabaachuu baattu namni bakka oole fakkaata beekta. Namni nama oole nama nama hojii oole fakkaata. Homaa garaagarummaa tokko illee hin qabdu. Kanaafuu homaa dubbachuu hin dandeettu gabbuu jechuu keetiire. Laa na jalaa bu'u illee nasirraa bu'uu danda'a habiibi. Laa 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 anatu si jalaa gabbuu haa godhi maa akkas jedhaa jirta. An akkas hin Laa jenne. laa laa. Yoo Amma haasa'uu waliin. barbaadde Araara araara. kakaleessa haasa'utu. Araara araara. Lakkaan harree waliin leen hin oolle. Namuma waliin oole. Namni waliin oole illee harree hin fakkaatu. Waan harrummaa illee nan barsiifne. Maal jedhe mammaaksi Oromoo yeroo mammaaksan badaa dhiifnu. Raaddi harree walii oolte dhufu fardaa bartee. Amma amma irra deebitee amma bari dubbiin tun amaan akkam eessa Obboleesso eessa re? Jibriil yoo haasawa kaasi harkaa waa haasawni wal dhahu taate wajjin as keessa taa'ee saalfatu irra osoo mana kana keessaa gadi bu'e akkam? Laa saalfatuu miti haa dubbadhu kaayoon harkaa wal dha'e ati ka harkaa wal hin dhoyne sun. Ee gara gara kiyya gara akka malee dandeetta. Gara natti Amma Kumeesto gara natti kumeesto qota biyyaan kee sirriitti qota gara natti. Guys, kumeesto taaptaa godhaan hundi keessan copy link taap godhaa harkaa hundi keessan mee taaptaa godhaa mangaa. Yalla. Sirni jechi kun amma raaddarree wajjin ooltu ofuu baratti jechuun amma kun amaanis hin jira anillee hin jiraatis hin jirti. Mammaa jalqabuma irrattuu mammaayisummaanuu sirrii miti. Mammaayisummaanuu jechuun mammaayisi jedhame sirrii miti. Namni yoo Irra sirrii deebi'eetu astakaakkalatee jira kaamma inuu Akkas astakaakkalatee. hin jenne Oromoon akkas hin jenne waan Oromoon hin jedhin namni dhuunfaa tokko ol ka'ee jecha Oromooti jedhee yoo ibse namichi sun akka aadaa Oromootti illee akka heeraatti illee akka seeraatti illee hin gaafatamu. Oromoon akkas hin jenne. Akka fedhee haa jedhu kumeesto akka fedhee Oromoon haa jedhu innuyyuu haa jedhu Copy link godhame. Oromoon dhugaa jedhe jedhuu baatee ka Oromoon jedhee miti. Jechi amma inni jedhu kun hoo akkamitti hiikama? Ati akka akkuma jazbummaa keetiitti mee? Jechi sun jechi bar anaanii miti ka jedhame jechi siin jedhamaa jira kallattiin. Bar bar harree waliin oolle santu sii. Akkas hin jenne ka akkas osoo jedhame an deebii qaba. Habibi laa kootu kaa dhufanii mana asirratti gadaa dhawani. Harreen ani waliin oole kan biraan jiru. Ee badee dha abdiin Amaan bilisummaa. kaargootu jira as keessa kun amaan kaargootu jira. Wallaahi wallaahi amaaniif hin jenne ila wayituma jalqabu maal jedhe beektaa amaan ati akkam jirta mee wanni haarofni maaltu jiren anoo haa dubbadhu anoo haa dubbadhu jennaaniini dhiisi jedhe ati Karaa mala aadaan mara geeffadhu obboleessoo karaa hin wallaalee ofirraa deebisuu dadhabdee anatti as hin deebi'in kallattiin bakka dubbiin sii dhufetti deebi achitti achi si hafte dubbiin ana ana dhiisi an. Maa jechuun bara si Jibo, dhiisuu hin danda'a. jibo, Ati bar si dhiisuu hin jibo, danda'a. Kaati beekuu qabdu. jibo. Akkamitti oye ana kana dhibe akkamitti inni tokkochi isin lamaan walitti oofee isin as keessaa walitti iyyitan deebiin deebistaniifi isin. Amma Habibi rakkoon dhaggeeffadhu amaan dhaggeeffadhu. Akkamitti deebii deebifta? Akkamitti deebii deebiin bari ila akkaataa deebisu qaba. Ila harreen eenyu? Raaddi harree waliin ooltu sunoo eenyudha? Gabaabumatti harreen kumeestoo raaddi ana. Laa hawla. Abboo nama guddaa osoo siin jennu rabbumaa jedhi nama guddaa osoo Warabba qaaba. Dhaga'i dhaga'i. Dhaggeeffadhu kumeestoo guddina Jiboo dhiisi jiboo. guddina sootuma rakkoo hin qabu. Ila ati bakka bakka dhayite manatti arraba quuftee galuun amala keeti. Ani immoo ofirraa deebisaa muutii qabadhu. Ofirraa deebisa. Ofirraa deebisa nan arrabsu. Na arrabsuus hin danda'u abadan. Harree waliin ooluun harree nama hin gootu. Dhageeffadhu obboleessa waa dubbate san. Sii himaa. Harree waliin ooltee amala harree baratte yoo ka jettu taate harreen nama dhiitti an nama hin dhiitu. Ni galee? Harree waliin ooluun yoo abbaan waliin oolu kun akkuma harreetti ofitti as fudhatu taate an harree miti jedheen mormu ammaaf ani wanni ani irraa baradhe hin jiru. Waan an baradheetiin yookiin akka harree dhudhuufaa deeme yookiin nama dhiite natti himi. Yookaan harree waliin ooluun amala harree nama hin barsiiftu sirreeffadhu siin jedha. Dhugaadha harree waliin ooluu danda'a. Eega abbaan ofitti fudhate. Kanumaan kiyya. Ay Jibriil. Wallahi Jibriil illee dubbii Wali tan tajaajila boqaa yaaki. obboleessa akkamii Lakki maasii fakkaate beektaa? Jibriil jechuun nama waliin beeknu waliin beeknu. Copy link ta'a. Yeroo baay'ee eega galee amma yoo galee waan kanarra deddeebi'ee dubbata. Kallattiin bakka sanitti waan san dubbatee ofirraa defense godhuu hin danda'u. Mee ati ani ka kiyyaa haa ta'u. Dhageeffadhu. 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 Ka kiyyaa haa ta'u ati ofirraa deebisi, ati ofirraa deebisi, kiyya rakkoo hin qabu. Dhageeffanneerra, dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Namni asirratti maqaa namaa meeshin godhee, maqaa namaa dhahee, maqaa Kumestoo dhahee, maqaa Amaan Kaargoo jedhee, maqaa Ahmad Abumoraa dhahee dubbate hin jiru. Ati yoo dhugamaan nama tokko wajjin ka jireenya qabdu taate, teeti fuu rakkoo qabdaa of laaleeti. Namni ati wajjin ooltu, namni ati wajjin galtu nama tokkoo miti. Sigalee yoo dubbii ofirraa deebisuu hin dandeenye, dubbii lafa kaahee malee dubbiin garaa nama tokkotti dhiibdee dubbii balleessuuf hin deemin. Ammallee dubbiin kun seenaanillee si gaafata. Namni tokko yookaan waraabuun mala waan kana ammoo akkanatti irra taruun kee sirrii miti. Maa qabbuufte? Wallahi hin bu'u. Akkana kunin. Akka itti beeknu isa akkana. Akkana baqatee gala yeroo hedduu. Akkanatti. Homaa Abba miti. Muraad. Aywa. Amma sila jechuun dubbiin akka jechaatitti Dubbiin kumeestoo bichaalleen ilaallattu. Numa maraa bara. Numara ilaallatti. Amma Jibriili bira badeen jira, maaliifi akka jaarsi jedhani kasee kamoo itti galiidhaan jennaan jaarsi galee jaartiidhaan jedhani. Akkasi kun akkana. Inni immoo dhufeetumaan sitti mure. Abbaan mana wanta inni abbaan jedhellee jecha kana nama eebeluuf jedhe isaaf jedhe hin jenne, addaan hin baafne. Kanaafuu dubbiin amma jiboma biratti haftee qaallicha jedhellee dubbiin eega inni kaasiifuu waa sitti beekee siifuu inni galche amma kajeele caala jibootu kara keetuu galche situ bara amma isatu harree si godhe, amma bare haayidar illee miti. Lakki, ka harroomaa rakkoo hin qabu. Ka harroomaa rakkoo hin qabu. Namni maqaa namaa dhahee gaafa maqaa namaa dhahee waan tokko siin jedhe deebii gahaa qabda. Abbaan yoo duraan harree waliin oole, akka itti waliin ooleef bakka itti waliin oole abbatu ofirraa deebisuu qaba ture. Ammoo waan kana keessatti wanni nu galchu tokko illee hin jiru. Abbaa Muraad. Jibriil ergadhu waa jira. Jibriil. Jibriil kootu deemi. Amaariffaallee. Eessitee wanni gootu hiitu hin jiru obboleessa dubbii wanna Basi gootee laatee. ያለበት ammaa kanallee balleessin beeku. Jibriil lakkoofsa tokko barreessi. Beeyta, nama sheexaanni yookaan budaan itti jirtu gaafa dhuftee quraan itti qaraatu kana socho'uu eegala bara ho'uu jalqaba bara ufumaan ufumaan jechuun yaa'ni harakaa gochuu jalqaba jechuun afaan biyya keessanitti namni sheexaanni budaan itti jirtu. Amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee maal Abdallaa bira gaafa ga'u quraan itti qara hin socho'a. Gaafa tokko wallaahi wabillahi makiinaa hawwee keessa osoo Makka irraa gara Riyaadii deemnu utaalee bu'uu ga'e makiinaa keessaa quraan itti qaraanaan silkiidhaan Hamzaa Hanshee Jaabir wabillahi qaree Hamzaa Hashim. Kanaafi amma Abu Muraad waan ofi beektu jiraate, ani habiibii kiyya waa waliin beeknu hin qabnu, abbaan uf beeka, qaamni dhimmi ilaallatu ofii nuraaf hamaara. Wanni nullee as jirra, ebalullee as jira, nu hundaan jedhanii tan ammoo an Kumees keessaan kootu jiru. share godhi. Lakki, ani wanni share godhuuf hin jiru. Share illee hin godhu. Abbaan eega gartee namni dhuunfaa tokko nama tokko waliin oolmaa hin qabu. Hiriyaa qabaa, maatii qabaa. Yoo hiriyyaan isaallee ana qofa taate, yoo maatiin isaallee ana qofa taate, haqa booda akkasitti beekee anillee wajjin jireenya eegalaa jechuun waliin jireenya haaraa. Yoo waliin oolmaa atillee waliin oolmaa nama kanaa wajjin haga duraan hin qabaatin, dubbii tana keessatti uf laaluu qabda atillee. Dubbiin dubbii nama tokkochaatii miti. Dubbii nama lamaatii miti. Siigalee nama Jibriil hin beeku hunda dubbiin kun hin ilaallata. Nama Jibriil waliin oolu dubbiin kun hundi isaa hin ilaallata. Waan kana sila waan kana sila.